karaa jedhuun propaagaandaan gaggeeffamee han uummataan addaan rukutan caalaa immoo keessoo keenyatti hidhannoon siyaasaa akka hiikatu gochuudhaaf yaaliin diinni godhe guddaadha jechuudha. So harrarra dhaabbannee gaafa hojii kana madaallu yaalii diinaa sallachuu cabsine keessoo keenyatti paartii jabaa paartii gubbaa hamma jalaatitti wal hubatu kan naannoorraa haga gandaa gadiititti hidda qabu paartii sirriitti dhaabbatu taanee argamne jirra. Kuni waa hunda olittuu keessoo keenyatti ciminni guddaan nutti siin dhagamaa namuu argaa jira jechuudha. Lammaffaa immoo yaalii diinni godhaa ture uummataa wajjiin addaan nu baasuudhaaf wanni diinni yaalaa ture wanni sun hafee diinni uummanni keenya diina lafeessaa waan sirriitti beekuuf nu ol ta'ee nu dura bahee akkaataan raayyaa ittisaa faana deeggarsi gochaa ture juntaa silaa baandaan jala hiriiree sirbaa baheessan sangaan otoo nafiin lukkuun otoo nafiin lubbuullee otoo nafiin hin kennina sadarkaa jedhuun an addunyaa guutuu karaa ajaa'ibuu danda'uun bahee deeggarsi kenname sun uummanni akkamitti akkan wajjin dhaabbataa jiru gaafii uummata Oromootiis karaa kanaan meeqa akka deebifnee fi meeqa deebisuuf akka deemnu lakkaa'ee beekee uummanni keenya baadiyyaatti kaaba kibbattiin wajjin dhaabbatee jira. Mobilaayizeeshinii tola ooltummaa irratti nama gaafa baasuu barbaadu mootumman kaayyoo akka paartiitti diriiranii waan kana biqiltuu dhaaburraa laaluu dandeechaa manneen barnootaa ijaaruurraa laaluu dandeechaa waa hunduma irratti uummanni adda duree ta'ee paartii keenya wajjin hiriiree hojjechaa jira jechuudha. Kun konfidensii uummataa amantaa uummataa sirriitti horannee jirra jechuudha. Kun waan guddaadha jechuudha. Kana biratti immoo dabalatee akka paartiitti karoorri qabannee leenjiirratti meeqa qabannee waan leenjifne san hammam galmaan geenye hamma marcaafne ijaarsa irratti seelii irratti hundee irratti buusii paartii irratti maal qabannee koominikeeshinii irratti maal qabannee karaa jedhuun yeroo isaa eegne kurmaana lammaffaa kan teenyee aanarraa haga naannootti walitti yaamnee hooggansa jiru walfaana akka dubbii kana qoratan gochuun mataan isaa akka hojimaatatitti tirandii baay'ee irraa baratamu waan akka cimina guddaatitti ilaallamuu qabu akka ta'e namuu laaluu irra jira jechuudha. Sanii olitti dargaggootaan wajjin hojiin hojjan yaallaa barraanis kaasee jira. Hojiin hojjanne sun biyya tana jireenyas kabaraare jenneeti kafudhannu jechuudha. Diinni keenya kafagoo jirus kadhiyoo jirus baandanis dargaggeessa kana giddu galeessa godhatanii propaagaandaan isaan oofan biyya tana diiguudhaaf qeerroo kaleessa juntaa kana cabsuu keessatti sadarkaa olaanaadhaan gahee taphachaa ture san amma immoo ajandaa isaa micciiranii akka inni juntaa wajjin ta'ee biyyumaa ofii bilisoomse kan deebi'ee rakkoo keessa galchuuf propaagaandaan hojjetamaa ture baay'ee bal'aadha. Ilaalchi gama dargaggeessatiin paartii kanaaf tures dura misrepresent godhamee karaan taaneen maqaan keenya jallifamee waan himameef even badhaadhina jechuun sadarkaa saalfii ta'utti irra ture. San dargaggeessa wajjin waan orminuun jedhu otoon ta'in waan nu taanee fi fedhii dargaggootaatis dargaggeessi dirqama paartii keenya keessatti miseensa ta'uun irraan eegamu biyyi tasaati. Paartii abbaa fedhee seenuu hin danda'a. Garuummoo waan falaasamni keenya ta'e dhaamuun maalinni jijjiiramni kun immoo maal fidee dhufee eenyutu fidee gaheen dargaggeessaa achi keessatti maalinni tiksuu keessatti immoo dargaggeessi qooda akkamii taphachuu qaba. Akka badhaadhinaatitti wanni farra federaalizimiiti kan nuun jedhan kan akka nuyi akkasiin ta'in federaalizimii sabdaneessa tiksinee itti fufuu jabeessinee itti fufuu ka barbaan walqixxummaa obbolummaa achi keessatti nuyaan seenaa kaleessaallee akka tuban walii wajjin dubbannee dargaggeessaa wajjin wal amantaa irra geenye baajanni bileenaan naannoo keenya irratti ramadan biyya kana jiksuudhaaf diiguudhaaf godhame sun hojii bakka kanatti hojjanneen akka fashale keessattuu naannoo keenyatti yeroo torba moo saddeet
gabanna gabala ganna na kayam me isinisim bektu dargagesi fishka ta kitidan lava kana rasa turesun gafa yamich kun godamu wansan biran turechu malifu mari wajingonen engagement wajingonen wan barban wan ojen wan ojechuf dem acci kesetti mo ko disa malakate woli mari anne wala manta wan umamef warra falla isa warra falla fedi isa falla fedi biye isa falla fedi ummata sa dem kon dura dabate caasa kenya olitti qabso gode fashale sera ichuda so hoji ndergagessa wajino jenn kun hoji baraka no jenn kessa olana dai neti kafudan ichuda kara media of communication itis hilaltu yero dadda janda namni frame gode gaddi sujira tokko gama kenyan malakatane ummata timachurret malaka barban ummata timachurret ya wasi wajini sojjecha turre wante efi falmi addaddatis warkani wajjin yero se ne dia nejira badadin mal jechu mi ka jedu san ibsurret baye hojjenne jira ammo agenda fin taleyi gama mirgati garin taranya sinjeda ku naftanya sinjeda gama bitati kan arginu kan sirritti saat iludan ofimo wantane ibsudan burjaji hawasa kheso mamisan diku dan kulkulesine communication is bareda hojjenneti yenne lalla kunis akacibnati twallakanu hunda olitti garu junta kan gafa juntani gara kabatit ajaja kaba irratti warana banu nanno kenya kheset wanni adame jira chuda sabab sablamina nanno kenya kheset yururat tarkan fin fudatame humni warana bitine bi akadigamtuf so wan san qolachu keset achittis warakabati fi hamileta u keset mobilization in karakanani hojenne waregamni mocasa nagenyatis casan kenya kasiyasatis nanno kenya nagesudaf waregamni kafalame hojine chiketset hojetame wan baye gurguddar enne fudachu nandenya ciminota baye lakaw nandenya kanin garu akai jotit tilalo nindanda maychu gama yada ummata wajj walqabate kesattu sabqum namti raswan jirtanif hawas ni malida irganisan sinif dabarsan dimmoni sin akagalte tifdatan wanti eramu damal hojirat yada ummata yero dadda timtalejir tarkan fi junta ratti fudatame ni fi injifanno cirra argamen ummani gammachu amamiya kakabu madallejirra wankana amalaluf dabarsine jirra politika irattu jechufis wanni yalle jiraachu kara gara biratini waan amma fintaleyin gama mirga injifanno booda ajenda isan fidani dufan sanirattis yaanni ummata malakka fakkatu fi ijennon gama kenyan federalism irratti qabatames ummanni kakeessatis ka alatis yaada kami akka qabu madalle jirra yaada gaariidhaan nu wajjin jira sabab sablammiin biyya kana agenda jeddu galeessa akka barbaadu gama mirgaatitti afaan tokkich aadaa tokkich qamisii tokkich waan jedhu sun ummanni kenyas sabab sablammiin gara biraatis toora sanirraa dharraa akka hin qabne yaaduru hin beekama karaa biraatiinis immoo Itoophiyaa tana maqaa isii hin dhoofnu jennee waanuma sabaa tokko waanuma saba kaanii akkasumatti kaaniif kaan gidduutti wal nyaatiinsa uumuuf wanni deemamaa jiru fottoquu maalii maaliin jedhu kunis ajandaa uummata biyya kanaa akkan ta'an innis gamasiin mul'achaa jira. Uummanni kun maaliin ka barbaadu tokkummaa biyya kanaa hin barbaada. Tokkummaa kana keessatti immoo eenyummaan isaa aadaan isaa fedhii fi faayidaan isaa eegamu akka qabu tokkummaa sabdaneessa fedhii akka qabu gara yaada uummataatiin hanti hin xalle qaba. Karaa kanaan hubannoon akkanaa hin jira jechuudha. Akka paartii badhaadhinaatitti dhimmoonni akka galma ga'uuf paartiin badhaadhinaa damee Oromiyaa qabatee milkeessuuf deemaa jiru keessatti dhimmoonni akka hanqinaa fi rakkootti yaaddoo ta'uudhaa malu jettaniitoo yaadda maali? Hojii keenya egaa raayyoo hojii keenya yeroo gamaggamnu akkuma ciminaaleen jiran hanqinaaleen ammas kan jiru ta'uu saalaallee jira. Keessattuu immoo hojii hojjechuu mallu waliin keessattuu haala qabatamaa keessa jirruu fi hojii hojjechuun nurraa eegamu
jidugalee sagoranne yeroo laallu ciminaaleen sila kaafne akkuma jirutti ta'ee kana waliin hanqinaaleen hedduunii fi ammas irratti hojjenneef hooyyeessuun kan nurra jiraatus adda baafnee jirra. Ammas dandeettii raawwachiisummaa hoggansa keenyaa kan waliif fakkaane ta'uusaa madaaliirra jiru. Raawwiin keenya garanaa garasii yeroo laallu hoggansaaf hoggansa jidduu godinaaf godina jidduu aanaaf aanaa jidduu ammas hojii siyaasaas haa ta'u hojii misoomaan garaagarummaan guddaan kan jiru ta'uusaa laallee jirra jechuudha. Kanaafuu raawwiin keenya gara tokkotti akka siqu humni raawwachiisummaa keenyaas gara tokkotti akka inni dhufu gochuun ammallee hojii humna raawwachiisee keenya itti aansinee hojjennu keessatti xiyyeeffannaa kenne hojjechuun irra jiraataa kan jedhu kan laalle jechuudha. Inni biraa ammallee hojii gama mootummaas haa ta'u gama siyaasaatiin carraawwan Oromiyaa keessa jiru. Carraan Oromiyaa keessa jiruu fi Oromoon qabu hundasaa duguugnee itti fayyadamu wajjin walqabatees ammas hanqinni kan jiru ta'uusaatti kan laalle. Carraa jechuun uummanni keenya yeroo ammaa kana waan hundaa hojjechuu akka danda'u laalleera. Keessattuu immoo hojii mobilaayizeeshinii hojjenne keessatti uummanni keenya raajii akka hojjetu gama siyaasaan gama misoomaan kaapaasiitiin uummanni keenya qabuu fi kaka'umsa uummanni keenya qabu laallee jira jechuudha. Isa duguugnee itti fayyadamu hojii walqabate ammas hojii misoomaa ta'u hojii siyaasaa ta'u hojii keenya galii walitti qabu haa ta'u isaan isaan kana raawwii keenya gaafa laallu pootenshaalii fi carraawwan qabnu sana cinaa wal bira qabnee yeroo madaallu ammallee carraa jiru sanatti duguugnee itti fayyadamne jijjiirama kana caalaa fiduu dandeenyu sana hin fidnee jennee tilaalle. Kanaaf inni kunis xiyyeeffannaa keenyatti aanuudha jennee kan qabanne. Inni kaan ammas uummanni keenya akkuma sila kaasne hojii hojjetameen paartii badhaadhinaa paartii isaa akka ta'ee fi boru jijjiirama waarraa akka inni fiduuf danda'u uummanni keenya hubatee jira. Haa ta'u immoo malee rakkoon bulchiinsa gaarii yaada uummataa kana yookiin immoo kutannoo uummataa kana immoo karaa tokko tokko kan shakkii keessa galchu ammas rakkoon bulchiinsa gaarii kenniinsa tajaajila keenyaa sadarkaa dakaatti hanqina kan qabu ta'uusaa laallee jirra. Isallee sirriitti irratti hojjennee jijjiirama haaraa fiduun akka dura jiraatuu fi galma badhaadhinaa milkeessuudhaaf cimnee hojjechuun akka dura jiraatu kan akka hanqinaatti ilaalle jechuudha. Inni kaan uummanni keenya naannoo isaa gama misoomaan haa ta'u gama nageenyaan haa ta'u gama siyaasaan milkeessuudhaaf tattaaffii uummanni keenya hin goone hin jiru. Akkuma sila kaasne nagaaf tasgabbiin biyya keenya keessatti akka inni dhufu qaamolee nageenyaa cina hiriiree uummanni keenya hojii bal'aa hojjechaa turee jira. Raayyaa ittisa biyyaa olaantummaa seeraa kabachiisuuf juntaan irratti harkaan fudhatus qabeenyaan haamlee kennuudhaan cina dhaabbatee jira. Diinota keessoo keenya maqaa Oromootiin nu rakkisan abaa oshanee bakka adda addaatti uummata keenya irratti miidhaa isaan geessan sanallee dhabamsiisuudhaaf uummanni keenya amma lubbuu kaffalutti hiriira bahee raayyaa ittisa biyyaa wajjin humna addaa Oromiyaa wajjin milishaa wajjin hiriiree hojii bal'aa hojjechaa kan turee fi wareegama lubbuus kan kaffalee fi jijjiirama guddaas kan fide ta'ullee ammas hojii nageenyaa guutumaan guutuu Oromiyaa keessatti nagaaf tasgabbiin waliigala uumameera jennee kaasuu hin dandeenyu. Godinaalee muraasa keessatti aanaalee fi bandoota muraasa keessatti ammas diinni hidhatee socho'uu jira waan ta'eef isa kana dhabamsiisuuf hojii cimaa hojjechuun akka dura jiraatus akka hanqinaatiitti laalle jira jechuudha. Kanaaf egaa badhaadhina hunda galeessa ta'e fiduu qabaa yookiin immoo isa fiduudhaaf dhaabbata jennee jira. Badhaadhina siyaasaa, badhaadhina dinagdee fi badhaadhina hawaasummaa isa kana galmaan ga'uuf biyyi keenya nagaaf tasgabbii qabaatee hojiin siyaasaa, hojiin hawaasummaaf hojii misoomaa naga qabeessa ta'eef karaa nagaa hojjetamuu danda'u irra jiraata waan ta'eef isa kanaaf kan haal mijeessu hojiin nageenyaa fi olaantummaa seeraa kabachiisu ammas Oromiyaa keessatti hojii nu hafuu fi itti aansinee hojii cimnaan hojjennu jenneeti kan gama kana keessatti adda baafne jechuudha. Yeroo baay'ee keessoon paartii yeroo tokko tokko yeroo rakkoo uummatee itti fufutu mul'ata. Gama kanaan paartiin badhaadhinaa damee Oromiyaa keessoo isaa hammam qulqulleessee jira kan jedhu kanarratti mee yaada muraasa nuun ga'a.
kuni gafi ijod amma kenale duratti jalle barrani kase kana hunda sati hu urtunisa keso kenya chu keso kenya sirritti madalle gafa keso kenya madallu bakka jalqaba rawi karora kana diratti turrebegna bakka majru illalla bakka boruga udemnus ubekna so acci keset jijjiramu guddada ka finneechu confidence ni jalluma wali wajjin gurmuni hojjechun halkani guya dabbatani of waregani waregamas ka kafale jallen kenya bayetu jira waregama lupu waregama kama naga ummata amerkane sudaf miso makaror sinira wachuda hojjechuda namne chikesati waregama base bayetu jira achikesati wali rifachun wali wajjin dabbachun abjun party kana akamil kauf dafqabasun diga gumachu baye jira chuda kuni sirritilallamu qaba garummo achikesati jabina ammana gawafinu male rakkona masachi kaysa kajiru lalle jiraachu akuma jalle abarrani kasesan walfana tarkam fachu ni jiru gafa enu mali ni fonni kuni gafa etu gama tokkon hattu nu jiraachu amayu gafa conference kenyerat conference hagaye kaysa tenyesan hanna lalle jira dinoji makamu lalle jira akkasumalle dibaumma nama hoji deliver godun dandeñe mukeessa kajiru lalejir akka falasa makenyetittimmo falasa ma idamutir ilalama idamutir da banne ga falallu sadarka duratit wonni fintale summa da wajji micho mani parti kenya keessata un fintale summa dina sadarka durati enne lalejira itane amalle hanni imana umani namatikin imana motuman namatikin imana parti namatikin wansan maditi dapsani fadi umfa ufitif fadi gare ufitif ulchun kun akadinumma hamatit lala kun wani chapi gudan sajira ammas darbe wani mula tujira gandara gafadattu umani tajajila sila isamalu akka isa barbaachisutti kabajamaluun argachaa kan jirre gamagamnee jirra jechuudha kun sirrattuus akka qabu kallattiin irratti ka'amee jira kun sirriitti ilaalamuu qaba karaa biraatiin namni gaafa wal madaalu ammas wanni naannummaa amantii waan akkan akkanaa fakkaatu kun waan ol bahee mul'atu miti garuu keessoo keenyatti waan cabsinee sirriitti galchuu qabnu akka ta'e isas addaan baafnee jirra akka waliigalaatitti garuu keessoon keenya amma akka gaariitti jira fayyee jira waan kanas immoo gatteenyee walirratti yaada kaasuudhaan sirratu akka qabu warri wannoo irratti hirmaate gamagama kana irratti hirmaate hundumtuu ofiifis irraa qulqullaa'ee bakka jirutti qulqulleessuuf kutannoodhaanii kan baane ammoo qulqulleessuu kanaan dura konferensiidhaan geggeessine sun waan xiqqaan taane sadarkaa naannoo irraa kaafne hooggansa gurgundaa irraa kaafne warra diinummaadhaan hannaan shakkabne akka obboleessatitti nuun obboleessaa rakkoon qabachaa ba'u garuummoo paartii badhaadhinaa namni ta'uu barbaadu paartii badhaadhinaa ta'uutu irra jira jechuudha. Paartii badhaadhinaa jechuun maal inni falaasamoota inni qabatu duudhaa inni qabatu akka siyaasatitti biyya kana keessatti jaarmiyaalee mootummaa jajjabaa ijaaruu waliigaltee biyyaalessaa fiduu fi dhimmoota sanii wajjin wal qabatu ajandaa godhannee kaanee jirra. Diinagdee irratti diinagdee damdaneessa ta'e kan qonna irratti xiyyeeffannoo qabu kan industirii irratti xiyyeeffannoo qabu kan albuudaaf xiyyeeffannoo kennu odoo tokko dagatee tokko invaarsiin gama hundattuu xiyyeeffatee beezii isaa bal'ifatee qulqullina irratti xiyyeeffatee kan hojjetu sappilaa isaa hedii immoo gabbisuudhaaf achi waan amma hojii dhabdummaa jiruufis qaala'insa jireenyaa jiruufis deebii kennuu danda'u kana hundumaa irratti waan qabanne qabna. Kanarratti deemuudhaaf immoo dhimmoota sadii akka baaliyootitti paartiin keenya qabu tokkoffaan
kabaja lammiileeti wanni hojjennu kun siyaasa isaa hojjennu diinagdee isaa hojjennu hariiroo dhimma alaati isaa hojjennu wanni hojjennuuf lammii keenyaa fi lammii keenya hin kabajna. Lammiin biyya kanaa paaspoortiin biyya kanaa ulfina qabaachuu qaba. Humna qabnuun bakka jirutti bakka rakkoo lammii keenyatti bira dhaabbachuu qabna. Han jedhu ajandaa tokko itti aanee bilisummaadha. Bilisummaan yaa'u daangaa seeraa keessatti. Kanaan dura roorroodha ka ture namni waan fedhe dubbachuu hin danda'u, waan fedhe hojjechuu hin danda'u, karaa fe'e bahuu hin danda'u. Even paartii keessatti hidhaatu ture. So amma bilisummaan lammiilee keenyaa gubbaa haga jalaatiin haga inni seera eegetti dimokiraasiin sirriitti dhugoomuu qabaa. Asirrattis wanni hojjennu karaa nu hojjennu walqixxummaa dhugoomsee, dimokiraasii dhugoomsee, bilisummaa dhugoomsee deemuutu irra jira ka jedhu achiin qabna. San biratti immoo dhimmi sadaffaan sabdaneessummaadha jechuudha. Sabdaneessummaadha biyya kana keessatti. Garaagarummaan amantii jira, garaagarummaan afaanii jira, garaagarummaan sabaa jira, fedhii baay'eetu jira, mirgi ofiin bulchuuf fedhiin jira, waan baay'eetu jira biyya kana keessa. Garaagarummaa kana cafallaqanii walitti ukkaamsanii bakka tokko fiduun hin danda'amu jaarraa amma keessa jiru kana keessatti yaalamee ture fashalee jira. So akka duudhatitti sabdaneessummaan biyya kanaaf ulfina. Biyya kanaaf vaaliyuudha jennee qabannee jirra. So waan hojjennu hundaa'u karaa dhimmoota kana sadanitti hin buunee ni hojjenna. So namni an badhaadhina hidhe waan kana amaneetti dhufee as keessa jira jechuudha. Achi keessa seenee waan gosaatiin yoo xamadame, waan amantiitiin yoo xamadame namni kun badhaadhina miti jechuudha. Waan igoo dhuunfaasaa yoo dhufee asitti isa rakkisa ta'e namni kun badhaadhina miti jechuudha. So toora kanatti badhaadhina taanee humna tokkoon, ija tokkoon, sagalee tokkoon. Gaara nu fuundura jiru cabsinee bahuu ka dandeenyu keessoon keenya karaa kanaan amanee jaallummaa irratti qofa hundoofne yoo qabsoo goone qofaa ta'uu walii galamee karaa kanaan akka hojjetamus kallattiin kennamee fudhatamee deemamee jira. Rakkoon immoo mul'atu jira. Innis akka araarama tokko malee hundeerraa hiikkatu walii galamee jira jechuudha. Hayyee kurmaan hojii itti aanu keessatti dhimmoonni ijoon paartiin badhaadhinaa damee Oromiyaa qabate irratti xiyyeeffatu. Maali? Egaa hojii kan sadaffaa fi isa boodas hojjetamu qaban hojiiwwan gurguddoonni tokko warruma ammaa silakka hanqinaatti ilaalle sun yeroo keenya hafan keessatti ciminaan hojjetamuu danda'u ture jiraata. Hojii keenya siyaasaa hojjennee milkoofne akkuma jirutti ta'ee hojiiwwan nu hafan ammas akka hanqinaatti adda ba'an sun sirriitti dugugamanii. Kurmaana sadaffaa kana keessatti hojiirra ooluu danda'u ture jiraata kan jedhu kan qabanne. Inni biraa egaa nu fuuldura kan jiru filannoon biyyaalessaa fi naannoon jira. Filannoon kun akka paartii biyya bulchuutti akka paartii biyya hoogganuutti itti gaafatamummaa lama qabna. Tokkoffaa filannoon kun naga qabeessa akka ta'u dimokiraatawaa akka ta'uu fi fudhatama akka inni argatu gochuu keessatti hojii bal'aa hojjechuutu nurra jiraata. Inni lammaffaan immoo akka paartii siyaasaatti dorgomnee keessattuu tarsimoowwan sagantaalee paartiin keenya babbareedaa biyya ceesuu danda'u sana uummata keenyatti ibsinee. Injifannoo olaanaadhaan keessa qaban hojii bal'aa hojjechuu danda'u nurra jiraata jechuudha. Hojiin keenya inni guddaan taasisanii hojjennu hojii kana jechuudha. Aleef hojiin kun filannoon baranaa hooggansi keenyas uummanni keenyas beekuu danda'u irra jiraatu. Filannoon kun kan dur irraa ka'an adda isa taasisu rifirendeemii irra fudhachuu dandeenya. Yerootti sirna dimokiraasii dhugaa ta'e itti mirkanaa'uudhaaf deemamaa jiru. Sirni federaalizmii kanaan dura maqaaf jiru sun karaa sirrii ta'ee fi karaa dhugaa ta'een itti mirkanaa'uu danda'u waan ta'eef filannoon kun akka salphaatiitti akka kanaan dura baratame osoo hin ta'in filannoo rifireendamii rakkoo ture keessaa ittiin baanee adeemsa badhaadhinatti nu ceesisu nu milkeessuu danda'u jennee waan fudhannuuf. Akka paartii keenyaaf akka mootummaa keenyaatti hojiiwwan gurguddaa itti gaafatamummaan harka jiru kana sirriitti hojjennee filannichas karaa nagaa akka inni gaggeeffamu karaa nagaa qofa miti uummata biyya keessaa fi biyya alaa addunyaa marti akka
inni mirkane sugochudan wajiballa wajenne jibanno dan mo ke sabawu dan donu rajata kanjiro kabanne ti hojina kanu jennu isan kana walin amma so jinkenya kurmana tanu ke satto jennu ega hojin siyasa nu to jennu baizoi dinagde biye kenyas gudina dinagde gudina wasuma biye kenya mirkane sukara kabon hojino so jennu antef wajib misoma ke satto kurmana dabar sene ke satti qoranno ga gefemen wajiwon bon sataan kanselan kafne akka cibanat bayi insan ilala mani objechu kesatu gamakonnatin initiative hara hojira olchun ummata kenya fayda mata ay sura fuji wonballan hoje tamaniru kesatu hojin clusteran omshun hojin mechanizationi hojin balarena mati merkane sura fuji wonballan hoje tamani bilkai ne gurguddan gamakanan no fejira gama hujjah asumatris gafa lalu hujjah bernota hujjah walkabate kurkulna bernota hal merkani sudan daun dari dabala tajarame mobilization ni siasa gagifamen galin keny rugadu pachura famma samma funanu kamnu funan neje chufmale gama galitin jijiram nebala nejiru baye kutada ishan kana chimsine malif dinak demale siasa ni gagisun njiru antev dinak den romo sadar kamatiti akan ni merkanau barai na mati merkanai suraf hoji balan kan hoji tu tau saati kan lalle ni bra yau nagenya tas ke pesun bayi bar bayi sada ni soji kenya kuda ite ane umata kenya hoji nin hoji nu hoji kenya obolumma cimsus obolumma cimsu fi ijara ma biya kana keset gehe tabata nunda hoji cura hoji kenya tanu keset tu olantu masira merkane suraf warana tegrai tasifame juntan o wala mejira garumo mata kenya mata tegrai debis ne jarun de garun brada bachun barbaj sawantef hoji kenya idile akana no kenya to jenu cena kabanne ojechu dandu rajira ta kanjerus karora kenya tanu keset kan kabanne to sati aye bota yeme amsi akka parti badina dami oromia titu mata anta mali akka damsati wanni erga durani dubbannu kun le damsuma garumo bodarat ma parti kenya fis gansa sadar kanjiru fis akum jalle barana makase filanno ni man fundura asdem kun sadar ka referendum titti wallalam filanno won kanan duro godama turan gegeefa ma turan honestly speaking kabenya umatanya curre darbe sadarka bilisumma merkanesen sadarka walkituma merkanesen saganta haquma dugumsen gegge famatu ranjechun inda amoychu so akaparti badaninatit achkeset filanno kana kuma kae karalaman gafata mangudan nurira gama tokkon filanno kun demokratawa akato hirmachisa akato aga kabesa akato akamotumma lafa bulcha jirutit gafata manurra ega musadar ka undatu bahunni nurira ichuda kana sirritilalun imbarbachisa lamma famo akapartiti tinus partida warra murkatu wajji murkanne muwanne mutumma tawda fi kayo qamna sani fi soje chajira hoji kana keset hoggansi kenya kasadar kanjiru misensi kenya hund de garan kenyas wanne ni gochu qabu wala mechu tokofa akka parti fadarna tit sena qamna waan hojjenne waan gurguddaa waan seenaa biyya kana jijjiiran harka qabna waan kana lakkaanii ummanni keenya akka hubatu gochuun hin barbaachisa jechuudha yaadama biyya kana keessaa dhalate yaadama ida'amu ka biyyi kun irratti haa hundaa'u jennu kaleessa keenya ija hamaa qofaan odon ta'e ija faaruu qofaanis odon ta'e wanni gaggaariin achi keessa jiru abbaan fedhe yoo tolche kaapitaalaayiz goone irratti tolchannee gabbifnee fuulduratti ceesifna kan jedhu qabna
hammeenya immoo abbaan fedhe isa hojjete hammeenya san abaaraa turuu odoo hin ta'in araarama tokko malee akka inni sirratu dhaloota boruu biyyi gaariin biyyi ulfaattuun biyyi badhaatuun akka dhaqqabdu gochuudhaaf kaayoo lafaa goonee jirra. Achirrattis hojjennee waan baay'ee mul'atu argisiifnee jirra jechuudha. Fakkeenyaaf obbolummaan waan namni ilkaaniin walitti deemaa tureen beekamaa akkamitti akka ture akkuma na wannootittu akka sodoon ta'e rakkoon bakka hundaa'u jira. Opportunities bakka hundaa'u jira. Ummanni kun opportunity jiru walii wajjin ta'ee fayyadamee yeroo gabaabaa keessatti biyya tana biyya sadarkaa olaanutti beekamtu gochuun hin danda'ama kan jedhu kana qabanneeti waan achi keessatti wareegama baafne biyya tana diibuudhaaf waan yaalame bara 2010 irraa 2009 irraa 2008 irraa jalqabee akka paartiitti hoggansi paartii keenya keessaa bahe wareegama kaffalee maal akka hojjete fi hidhaa juntan kun ikoonoomii keessattidha. Caasaa nageenyaa keessattidha. Dhimma alaa keessattidha. Akkamitti tokko tokkoon diignee bilisummaa amma mul'atu kana uummata wajjin akka finne waan beekamuuf kana lakkaa'anii himuun deeggartoota keenya bira hoggansa keenya bira miseensa keenya biraa in eegama. Maaliifuu kun nuuf kireeditii tokko jechuudha. Lammaffaa abjuun nuyi gara fuulduraatti qabnu Itoophiyaa tan Itoophiyaa sabdaneessummaan keessa calaqqisu kan hundumtuu keessatti kabajamu kan hundumtuu keessatti dhaga'amu ammoo akka walootitti biyya humna qabdu biyya jaarmiyaalee mootummaa hundumtuu konfidensii uummataa guutu biyya badhaate biyya gama hundumtuu.